Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gubbaa keenya hin laalu. ولكن ينظر إلى القلوب. روى الإمام مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم maal ja'a? إن الله لا ينظر إلى صوركم. Rabbi سبحانه وتعالى bifa keeysan hin laalu. Namni tokko bareedaa tahuun, diimaa tahuun, gurraacha tahuun, Rabbi سبحانه وتعالى kana hin laalu. Dheeraa tahuu, gabaabaa tahuu gabrichaa hin laalu. Akkasuma ولا إلى أجسامكم, qaamaas hin laalu. Rabbi سبحانه وتعالى ati gabbataa taatu, qallaa taatu, Rabbi سبحانه وتعالى gabbinni keetii fi huqqinni kee Rabbi biratti سبحانه وتعالى sadarkaa hin qabu. ولكن ينظر إلى